Jabaachaa deemte. Hayilasillaaseen mootii waaqni erge of godhe. Ummanni cunqurfamaan gama qaamolee adda addaatiin kana akka amanuu godhame. Akka waaqaatti salaatameef sagadameef. Qonnaan bulaan ciisanyaa tahe nafxanyoota humna waraanaatiin itti duulaniif qotuu, gabbaruu, dhadhaadayma itti fe'uun qooda qonnaan bulaa taate. Nafxanyaan ifaajee malee callaa saffarate. Qonnaan bulaan hiyyeessi waan qotee galchu keessaa harka 100rraa harka 75 warra dachii isaa fudhateef gabbara ture. Qonnaan bulaa mana irratti diigan, lafa isaarraa buqqisan. Aadaan ummata Oromoo, afaan Oromoo akka hin mul'anne, akka hin guddanne godhe. Akka irraanfatamu, akka jibbamu irratti duulan. Bara mootummaa Hayilasillaasee lafa Oromoo maqaa jijjiiranii maqaa biroo itti moggaasan. Fakkeenyaaf magaalaan Adaamaa Naazreet, Bishooftuun Dabrazayit kan jedhamanii fi lafti birootis maqaa Oromootiin akka hin waamamne bara san jijjiiraman. Iddoowwan amantii kanneen akka Irreessaa, Jaarmayni Qaalluu kanneen tokkummaa Oromoo cimsan bara Hayilasillaasee irratti duulanii akka laafan, akka dhabaman godhaman. Maqaa namaa fi lafaa maleeyyuu bineensota daggalaatu maqaa jijjiiranii maqaa isaaniitiin waamachutti ka'an. Bineensa bosonaa kan Oromoon borofa jedhee waamatu Yeminilik Dukkulaa jedhanii moggaafatan. Imaammata biyya takka, afaan tokko, amantii tokko jedhu baafatanii sabaa fi sablammoota Itoophiyaa cunqurseera sirni dabre. Warri dachii namaa fudhachuu malee ummata dachirra jiraatuuf dantaa hin qabne. Ummanni Oromoo gaafa cunqursitoonni itti dhufanirraa jalqabee qabsoo isaan itti ofirraa deebisuun buqqisuun godheera. Akkuma lammiiwwan biyyaattuu qonnaan bultoonni, hayyoonni, dafqaan bultoonni, barattoonni mootummaa Hayilasillaasee jigsuuf qabsoo finiinsaniin mootummicha rifachiisaniiru, lubbuu itti fidaniiru. Akka Oromootti qonnaan bultoonni Baalee, Raayyaa fi Azaboo, Boorana, Habroo, Shawaa, Daawwaa, Karra Qoree, Dhummuugaa fi kanneen biroo akka qabsaawan seenarraa ni hubatama. Qonnaan bultoonni Baalee gammoojjii fi baddatti akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1950 fi 1960 keessa qabsoon nafxanya irratti qabsaawan seenaan hoggayyuu yaadata. Namoonni qabsoo bara Dhoombirii fi Tooraa keessa turanii fi beekan akkaataa itti lolaa bahan ardha guyyaa itti dubbatan waan argataniif ni dubbatu. Qonnaan bultoonni Baalee dirree lolaa adda addaa irratti waraana mootummaa Hayilesillaaseetiin wal waraananiiru. Oborsoo, Madda Walaabuu, Dayyu, Cirrii, Angeettuu, Haranna, Dallo, Malkaa Amaanaa, Bulluq, Gindhiir, Gololcha, Sawweenaa fi iddoowwan biroo heddutti Jeneraal Waaqoo Guutuu, Koloneel Huseen Bunee Daraaraa, Koloneel Aliyyii Cirrii fi qabsaa'onni hedduun qawwee looniin bitatanii yookaan biyya Soomaaleetii fudhatanii mootummaa isaan miidhe mootummaa Hayilesillaaseetiin lolaniiru. Lagni Weelmal kaleessas in yaa'a ardhas itti jira. Aanaalee Harannaa Bulluq, Madda Walaabuu, Dalloo Bunaa keessa. Loon hardha bishaan kana dhugan ilmaan hardha Weelmal daakan kaleessa dhoorgamaniiru. Maqaa shiftaa miinee of jalatti deebifna jedhuun. Laga Weelmal gamaan ateeraa qabataniiru loltoonni Oromoo nafxanyaaf bitamuu didan. Gamana humnoonni mootummaa Hayilasillaasee dhufaniiru. Lolli gamaa fi gamanatti gaafa lola Dhoombir bara 1950 keessa lolli guyyoota sadiif itti oole akka kanneen abbootiin isaanii lola san keessa jiran himanii fi booda ammoo gaafa Tooraa ofiifuu lolan himanitti namni hedduun dhume kuunnen rasaasni harkaa dhumeera. Ijoollee Baalee keessaa Abdullaahii Aadanii fi namni tokko kan maqaan isaa ammaaf hin beekamin odaa kana jalaa waraana Hayilesillaaseetiin lolan. Lola sanirratti gootichi Abdullaahii Aadan waraana mootummaa keessaa 32 akka gate dubbatama. Waahilli Abdullaahii Aadan dhawamee lagni Weelmal tarateen jedhan. Waraanni nafxanyaa jechuudha duubaan marfatanii jara lamaan bakkatti fixan. Akkuma san ittuma fixan tokko reeffa isaa rasaasan ittuma rukutame bishaan bu'e. Awwaalchi Abdullaahii Aadan laga Weelmal gubbaa tana jedhan dargaggeeyyiin kaleessaa, falmattoonni kaleessaa, maanguddoonni hardhaa. Malkaan Amaanaa lafa seenaa tahuu Dallotti Madda Walaabuutti namuyyuu hima. Lafa diinni Oromoo hedduun itti cicce. Obbo Ibraahim Ahmad miidhaa lolli sun gama lamaan irraan geesse waan beekanirraa waa himan. Uummanni Oromoo lola Doombiriin duraayyuu illolee, Doombiri irra dhufee illole, akka gaarii lole. Walaabuu, Madda Walaabuu keessatti wal abaadin lole. Rooppilaan biyya teenya Haile Sillaasee rooppilaa 12 itti ajajee, uummata keenya agartee sa'aaf nama ka rooppilaan kaan dura deemu, ka duu kaan duubadhu, kaan dura marsu, kakuun fixu mataryasa rooppilaan ji'a 3 mulu harka kennachuu. Doombiri waggaa 7 lole. Doombiri waggaa 7 ka lole san ka silaa hin kaane ka gizee san toohatee agarteetu Doombiri uummata keenya, uummata nafxanyaa balleessee, aynata aynata waraana xoorii itti fide, miilan dadhabnaan rooppilaa itti fide. Tooree Boruu bara Dhoombir lolaniiru. Ilmi isaanii Aliyyii Tooreetis bara Tooraa yookiin Janaddee jedhamee beekamu lolaniiru waraana mootummaa cunqursaatiin. Asuma aanaa Dalloo Mannaa kana keessa Okkotiin bakkee jedhamtutti lola gaafasii nafxanyaan miidhaa uummata Oromoo irraan ga'e osoo hin tahin, akkuma warra kiyyattu yoo fudhadhe, nama 38, nama 38 akkuma warra kiyyattu osoo akka saba Oromottu hin tahin lafeen isaanii hagammaan kana eela Okkotiin gubbaa jirti. Gooda tokkotti raree bakka inni itti dhaamse haadha tiyya guddoo, niitii abbaa kiyyaa, intala dubraa ta'u, obboleettii tiyyaa tana ta'antee dhalatte, isii ganna 8. Soddaa kiyya abbaa gurbaa kanaati, Abdullaahii Aagaa jedhama. Boruu Baggajjoo jedhama. Maammoo Gadaa Boruu jedhama. Huseen Walaabuu jedhama. Hasan Walaabuu jedhama. Nama sammaraayyuu lafeen isaa haga guyyaa irratti eela Okkotiin gubbaa teetti. Asoo akka warra kiyyattuu akkas dalagee, akka saba Oromootti ammoo gochaan inni dalagee gochaa kana jennee lafa kaa'uu danda'u miti jedha akka nama tokkotti. Obbo Aliyyii Bonayyaa Sulee re'ee gurgurachuuf magaalaa Dalloo Bunaa bahe. Guyyaa adiin qabanii saaman, morma isaallee muran. Katama manna dhaqan, arme tana kaane achi nu qaban. Re'een nu qabnaani, re'ee qabaa deeman, shiftaa geettanii nuun jedhan. Lakki, nu shiftaa miti, in horannaa jeen. Armee tana qabanii re'ee hiikanii ka'a nuun jedhan. Yaadofaan giziba tana namni ori qawweettu baqatanii arma kee dhabanii garagalchan. An bakkattani mana ol baqadha jedhe. Mana baanka an bahuu dhoowwaanii, beerri katamaa katamaa baanka na marsite. Ani farraa didee dhoo armaa achumaa fiiganii armee kana na qabe. Adaan eegga armee kana qabanillee arman qabe.